Yaa daawwattoota keenya akkam jirtu fayyaa keessanii nagaa keessanii an nagaa kooti hojjedhes nagaan jedha garuu har'a oomishadha waaqayyoo nuuf galateeffadhaa. Abbaa hebbuu wakii deemna jedhee manaa fuudhee bahee daqiiqaa 5 keessatti kunoo bakka 3 waraananii mormarra waraananii mormarra du'uu dadhabee karaa morma waraanuuf jedhanii asirra waraananii akkasitti jiraan siniin jedhaa yaa obboloota koo bara Itoophiyaa keessatti baanee galuu dadhabunuudha. Galgala keessaa sa'aatii 2tti balbaluma keenya yuunivarsiitii gubbaatti jechuudha. Kun akkasitti akkas gugudhanii hattuuni waan inni baate jiru harkaa guurratanii yaa lubbuun keessan baanee lubbuun jirti. Kanaafiyyuu jechuudha abbaan eebbuun abbaa malee haftee turte dooniin abbaa malee hafanii turanii ani anumtuu yoo fikootii dhiifaman oliif godhaayii jedhaan ture. Innaa waaqayyo shadha garuu na washira siniin jedha kaa gabay qoy pilaasterii naa qabu fidee jiraadha. Pilaasterii mana keessa jiruun bakka 3 hodhanii fi xurnash beejingiitti hodhanii fi har'aa halkan keekunaaf halka keessa sa'aatii 7 amma jechuudha. Yeroo dhufnee manatti ol deemnee manatti ol seennee yaada ijoollee lubbuun yeroo baatu hin beekanii yerootti deemna hin beekanii asumaanis immoo qalbii diddeeffadhaa siniin jedha. Anuma faanadha. Anumatu wakii deemnaa maaloo koo mana keessan taa'aa oole jedhee har'uma sanii lafa hojiidhaan naa galu fuudhee too manaa bahee sammuu kootiif dhiifaman godha ta'ee maal akkan godhu hin beeku. Naaf kadhadhaa akka sammuun koo naaf saragaaga'u maragaagaa taa'u hin hafne garuu haa ta'u malee jechuudha. Homaa gochuun hin danda'amu. Karraan bu'uuna jechuudha akkasitti godhee. Anni xiqqooshii cimee jechuudha. Isa mormaati kun hunda caala cimee jiru. Kan baay'eetti cimaa jiru. Abba maaltu sitti dhaga'ama meesiin? Namni maalaa gochuu qabu? Amsi. Meestii taatota san dubbadhume. Waaqayyoon naaf galateeffatan. Yaa lubbuu kee ooluu waaqayyoon haa galateeffatanii jechuudha. Waaqayyoon galateeffadhaa fi meeshaan hin bitamaa waan hundumtuun dhufaa lubbuu ofii hin argatanii lubbuun ofii akkasitti tokko baattu wannoottu akka salphaatti tokko akkas ta'amu jechuudha. Hiikaa isa karaa kanaa iddoo kanaatu xiqqoo gadi galuu dide kun baay'ee itti ta'een jiru kun ta'eeti malee faashaa wannoomtu ta'ee jira kun haala baay'ee sibilee ta'aa jira. Maaliif akka inni akkasii ta'aa jiru hin beeku hodhamee jira baay'ee afaan bane dhiiga naannoo isaarra jiru siniin jedha. Barri gubbaatti sa'aatii 2 irratti jechuudha. Sa'aatii 2 irratti bara odoo eebbuun natti boosuu odoo beekuun bu'an asiin karaa laphee kanarra waraananii kana karaa kana keessaa bahuuf jedhaniit natti fakkaata. Asitti sin dabalanii fi yaa waaqayyoo beekadha. Gooftaa faa galatu waaqayyoon nu galateeffadhaan siniin jedha. Naan siniin jedhu jechuudha. Waaqayyoon galateeffadhaa yeroo hundaa. Waaqayyoodha ooshaanii ijoolleen koo abbaa malee na jalaa haftee turte diin akka karoosee diin akka hawwee hin taane inni ooshaadha hundumaa ooshaadha. Lubbuun naaf ooleera. Meeshaan badee uumaa miti meeshaan badee hundumtuu xamburuu bakka bu'uudha. Abbaan eebbu garuu lubbuudhaan naaf ooluusaa waaqayyoon baay'een galateeffadhaa siniin jedha. Haadha eebbaa haadha qormaataaf dhalatte beektumti biyya lafaa kanarratti. Ani qormaatumaaf dhaladhe qormaatumaaf na uume maaliif akka inni qormaataaf na uume immoo hin beeku. Gaaf tokko gaafa inni sigaa haadha eebbaa qormaanni kun naan jedhee isatu beekaa. Ammaaf garuu qormaatumaaf dhalachuu koo hin beeka jechuudha. Akka waaqayyoo qormaanni kun sigaa naan jechuu danda'u daraa keessan naaf kadhadhaa. Ammoo hojii kooyyuun baddi jedheen yaadaa jira dhugaa rabbii ijoolleen
asfaaltii walakkaa galee makiinaan ajjeesuu dide. Dhugaa amma inni dhaabadhee faanaan jira waan ta'eef hoggaasaan waraana amma inni achi siqaayee argu makiinaan ana ajjeesu jedhee makiinaa walakkaa seenee makiinaa keessa dhaabadhu makiinaanis na rukutee ajjeesuu dide. Narra darbanii deemaa turanii wayin immoo bu'aatu naa ushaa jedhee baay'een gadhataa ture ta'uu dide. Yaadaanis lubbuun koo akka hin baane waaqayyuma barbaade natti fakkaata. Yeroo malee akka hin deemneef ta'uu danda'a wayin ijoollee kootiif ta'uu danda'a. Kanaafiyyuu yaa uummataa yaa qashtii nuuf kadhadhaa waaqayyooni. Daqiiqaa 5 keessatti gadi ba'anii jirre odoo jedhanii yeroo itti dhabamanidha. Sa'aatuma sakanduma kanaaf ol nyaannaa, sakanduma kanaaf ol jibbinaa, sakanduma kanaaf yaada walitti wannoo jennaa jechuudha. Asumaanii warri isin gaddisiise illee yoo jiraate, warri isin yakkees illee yoo jiraatan tasii odoo taphannoo ijoollee guruupirra ta'uu danda'a, haasaadhaan ta'uu danda'a. Sumaan dhiifama naa godhaan siniin jedha ijoollee keenya qaqqaalota keenya. Lubbuun yeroo ishiin baatu hin beekamu, guyyaa ishiin deemtu hin beekamu, guyyaa ishiin jirre odoo jedhanii itti dhabaman waan baay'ataa jirtuuf jechuudha. Biyyi Itoophiyaa immoo biyya itti baanee galuu dadhabaa jirrudha waan ta'eef jechuudha. Barri ofiitti qe'ee keenyarraan fagaannee daqiiqaa naannoo mana keenyarra daqiiqaa 5 ishiin deemte. Daqiiqaa 5 ta'uu jechuun yuunivarsiitiin barri gubbaa wakiinuma akkas qilleensuma fudhanna sa'aatii 2 jechuun uummanni yaa'aa taaksiin jiraa maal jiraa qilleensuma fudhannee deemna inni. Daandii gamarraa jaafannu dallaadhuma jalaa seenutti ba'aniiti akkas godhanii gochaa kana barattootuma fakkaatu bifni isaanii nutti qoosuusee malee ani akkasitti yeroo yartuutti na dhabsiisuusee eebbaa manaa kun na dhabsiisuudhaaf turanii haa ta'u akka qoosatti yerootti namni namatti fakkaata jechuudha. Maaster eenyudha mucaa ishee hawaasatti akkasitti jedhanii ta'uu dubbatan namatti murteessaan ture. Odoonuu jedheeyyuu hiyya koo laagaa koo babbaqaqsee odooniyyuu jechuudha. Ani silkii manatti dhiiseen bahee yaa'usaa inni bira jira jedhee silkii manumaan godhee bahe. Inni garuu silkii baatee bahee silkii isaa waan jiru jechuudha harkaa fudhatanii silkiin rakkinaan qabu. Nuyyuu binnaaf maatiin eebbifaayyuu bituu fi danda'u kana rakkoon qabu inni baguma lubbuu sanaaf oolee siniin jedha kaayaa uummata qashtii asumaan dhiifama naa godha warroonni isin gaddisiise yoo jiraatan uffata dhiigicha qomee YouTube irratti rakkoo qaban natti fakkaata uffanni dhiigaan babbadee jiru sanittan agarsiisa jedheen ture rakkoo qabanaa YouTubein namarratti cufa natti fakkaata malee silaa dhiigicha of jedha nagaa tura hoolaa bulaa.